Namni hundumtuu waa'ee seeraa beekuu qaba. Keessumaa immoo waa'ee gudeeddaa shamarranii, waa'ee gudeeddaa dubartootaa irratti gadi fageenyaan beekuu qaba. Maali sammuu anatti mitaaree buleessa keetti mikaa lammii gorsiisa akkasii waan akkasii maal goote tanarra? Lammii qofatu rarraafatee deema kan jedheenyu. Maali yoo rarraafadhe maarree? Maalti qabeera lameeqa? Haala meeqa sin qabne lafa hojiitti mormoo hin qabne sin gadda. Hoggantuuchi mormoo hin qabanneeti maaliif akka tol qabatte hin wallaallee ala baafnee naasofnu malee. Wal qabuuf inni qixatti yaaddeetti hin ta'a. Holii yaadne malee ituusi kanaan deemne irratti yeroo sanan baataa yoona. Beekam deemsa kootti akkatti waa xaxuudhaa deemtu beekaman. Kana uma wallaale. Malee rarraafachuun koo fi inni atamma wayettu kuni waliin argu. Qixuma waliin argu. Rarraafachuun waan hin taanee fi waanta walitti natti hin fidina naan. Inni waliin argu. Yeroo namni isinitti wallaalaa godhaa nama fudhaa. Halkan kana waan isin dubbachaa bultan nan dhagaa beekan. Akka nama seeraa tokkotti immoo isinitti himuun narra jira. Anaan. Waan nu taasisuuf nu duubatti beekta taananii beekaadhaa naan jedhi kaa an beekaadhaa jedhi malee nama seeratu ofiin hin jedhin. Kana immoo na gorsuun kee gaariidha. Garuu nama gorfamuun qabu walatti dhiiftee aanaan natti asin iyyiin. Inni ta'u. Korbeessa reetti hin jedhee ofumatti na jaayaa. Maaf na joolti immoo itti jettee yoo dheeddaa silaa oddoo keessaa raafuun nu dhumee maaf hin jejjettu hin jejjenneen dhugaadha hin jejjennee. Ituun hin jiru ta'e immoo yoo na kadhattuu taane baanee bakkeetti. Isa wayyuu akka kanatti ajaa'addeema jechuun maal garaagarummaan qabu. Amma dhageenye gadhee dhufa. Dhimma irrannaa laata dee sodaadde noo gidduutti ajaa'adee keenya noo isa sodaadde. Maal taatu maqaan nutti marrachaa madeemnee. Silaamu maqaa qabna. Dhugaa. Amma dhageenye gadhee dhufaati. Sii fixata. Gadheen dhufa. Qulqullaa'een dhufa. Abbee namni waan biraa naan jedha amnaan. Namni barateeraa jedhu. Baratee ajaa deemaa jedhu. Barachuun kun maaliif? Isuma dhugumaa chaartaati. Dhugaa maarree. Maal taate nama baratee ofiin jette biteeti maal taate maal gochuu qisaasistuudha adeemtati. Maal yaaddeetati kana keessatti. Dhuguma kee chaartaa silaatamma isaa ammaa. Amma kana hundeen taphattas seeban akkamittiin qarshiin baasee dhaqee dhanna dhiqaddattati. Jiyatti tokkoon gahu of saamtaa of baqattaa. Maal dhiqannee eenyu turgaamee maal taate? Walumaan xiraa deemna miti maal rakkoo qaba. Maa innati maal yaadde? Eenyu keenyatti moo urgoofna? Eenyu maaltu moo urgaa amma as keessaa biyyuma kana keessa maal turgaa? Maal taate? Maal daabboo keenya nuun bittu nyaanna raafuu keenyatti? Yeroo kan akka nama baratee na godhaa jetta. Har'a garuu jiyatti qarshii dhannatti haal meeqa baasu malee. Qorra saa'uu dandeessaati dhiqattee uumayyuu kana natti mimiyaan hin duu amma itla yoon odoon deddeebi'ee dhiqadde. Dhanna keenyaaf immoo gaarii ta'a. Maal taate? Natti qoofte kaa. Qoosaa jettee. Nan qulqullaa nan urgaachuun dubbii ta'e amana nakeetti. Ati seeraa wal qabsiistam kanas beeka. Maaliif wal hin qabsiisu? Hajaa'ee saayinesii yoo nama qabe hoo? Barreeffamee keessatti. Maal? Barreeffamee. Jedhi barreeffamee ni waan daan jedhi rakkoon qabu jechuuf hettaam. Silaan beekanii jetteetuma waan hin jirre nutti gaffiddaam jedhi. Haa ta'u qarshii kana namaa kenni agabu keenya oolla. Olaasoftee gadi naasa'ini qulqullaa'een dhufaan. Abukaakkee. Dhugaa. Natu immoo siin arraba natti dabarte abbee. Jedhi natu ofitti taphachiise. Akkasi miti. Ati maal goote abbee natu ofa baasisa. Haala jettaati. Ta'an jira. Addana teessee bilbilatu tuttakaati. Jaalachooftu silaa naman taatu hiriyyaan kee meeqaa hojjettee jijjiirama addana taa'eeti dubartootatti barreessi. Simboodha egaa amma simboo ishee dhoowwatu. Yeroo namni waan meeqa isinitti himu namni waan meeqaan hojjettee jijjiiramu. Ati simboo hidhiiti. Addana teessee kana barreessuurraa maal taa'ee of jijjiirta? Of jijjiiruu iyyuu dhiisi maal taa'u bilbila nama jijjiirratte? Yoomnarraa buutaati. Yoomnarraa buutaa? Biyyaa mee yoon? Waan meeqaa isa hundan dhaga'aman nama barate bira deeme nama waa'ee seeraa barate bira deeme guddachuu dhaqee ilmi koo hidhee abbeen kee asii achi natti erge ani immoo dhuguma guddaa tafarra guddinaa qabda dheenni ofitti si fuudha. Ilaallaan immoo ati harka dubartootaatti immoo duuta. Isheetu immoo dheessee ajjeesisa siin. Kana addana taa'e itti barreessi yoona kan sii deebisa abbaa manaadha. Isachi hojjettee fiddee dhuftu immoo isheetti dabarsitee laachuuf maraattan harkaa fuudhuuf. Sitti meerammoo. Maali si gaaka? Sitti meerammoo. Si gaanjee. Ofirraan immoo si gashu. Naman taatu silaa. Hin galu. Simboo jetta.
Ofii keeti simboon qabdu daalachooftu. Waa'ee simboo. Meettanii waa'ee simboo. Isa dhugaati cobdee dhumta ishee jalatti immoo sitti meera. Akkasiin jedhe. Daalachooftu kasala wayi. Silas nama taate. Amma naan arga dhennu faati. Qoqophaa Maaliidha maal dhiqattaa maal taate? Torbee sadan darbe ni kanneen Kaleessa torbeen ittiin sadii. daabboon hin bittu. Kaleessa torbeen sadii. Isa ofii ji'atti dhiqattan. Ajooftu gurba. Silaa seefii gootuu hin jaalattan. Dhanna dhiqatta gaa. Baruma baraan huna joofta silaa maal godhi dhiqattee dhiistee maal godhi. Garaa keenyatti donuu bittee wayyattiin garaa keenya miichanna. Ajaan deemamaa deeman ajooftu koonuu urgaa beeku. Argeera. Kanuma isa oliitee kan nuyitu kana si jala iddoo tokkotti qabsiisnu malee hin ta'u. Nutti immoo hin taphattu akka argitetti. Dhanna dhiqachuun koo seera wal qabataa? Simboo koo simboo jaalala bittuu onnee koo daalachooftu rakkattu kasala akkana siin jedhe biti ammeen dhagaan ture dhugaa kana siin jedhe maal ati? Maal lammi jettee daalachooftu kasal naan hin jettu? Maal isaan firaa na lolu jettee yaaddeetuun isaan da'oo godhattee? Maanumaan isaan da'oo godhachuun malli kun walitti fidin callistee. Maal ta'a da'oo godhachuun kun hafe maal ta'a? Maaltu na gubayyuu callisee hooma? Maaf harka dubartiitti duutati? Maal taatee simboo dootu jireenya kee darbate? Maaf arrabsiistati nama? Hin darbu immoo ani lubbuun koo immoo hin darbu. Waanuma tokko waanuma jijjiirama fiddu tokko hin qabdu garuu akaakayyuu kootu maallaan jedha beektaati kana qabadhu. Sigimaa sana iyyuu isatu fide dhagayeeraan isatu fide dhiisisumatu fide iyyuu akkas tayyati akaakayyuun koo qoqqoosatti fuune dafee fuune dafee waan akkasitti of hin kennine akka inni dhiira ta'e sarratti nu baddee ati garuu har'a ulaa jala deemtee waan hin taane harkatti guutu kun immoo du'a hin taane waanuma hin taane wanta sirraan eegamne wanta si arrabsiisu maaf gorsa dhageessoti maaf of hin dhageessu obboleessa kee maaf hin dhageessu maaf hin dhageessu. Yoo wareegame maal ta'a jaalalaaf gooticha jaalalaa jedhanii yoo anaan maqaa koo seenaa keessa tariin beekamu seenaa Abdiisaa Aagaafaa jalatti makamuu hin danda'amu. Iddoon taane hidhattee akka isaaniitti du'a isaanii miti du'a saree immoo duuta beeka ammaan akka du'a saree duutu immoo nan beekan kana jaluma sarareessitti garuu amma isa dhiisati inni rakkoo hin qabu amma waa'ee yaadii Dhalachuu kootu nan gaabbe. dhiisin gaabbini baga dhalattee dhiisi rakkoo hin qabu namni gatii buusaa dhee akaakayyuun kun natti meera namni dhalachuu isaa keessa dhalee dhugaa dhageeran kan maaf kana jalatti dhabna nuu yaadi kana maaf kana jalatti dhabna. Kana jalatti maaf hidhamna? Maaliif seera dhiyeessi laa ittiin hojii hojjetee uma guyyaa tokko ittiin bu'aa buusee waamu tokko hin argine isaan ittiin namatti murteessu tokko hin argine nuuni maaliif hin nu guba kun maaf nu hidha kun? Maal gochuu yaaddere? Yaada gaarii amma laa karaa kanatti dhufte asii arrabsu akkana taana naatiin dhiira. Maal odoon barateen ittiin geggeessuun hin danda'amu. Beekam silas akka ati na faalleessuudha deemtu beekaman ani kanaan nan geggeessan. Dhiisi kaayin jedhe inni barate akkuma baratetti dhumaan haa ga'u. Rakkoon qabani kana ittiin nan geggeessan jenni maaliif hin ittiin ofiina si miidhe immoo harka caalu argeeraan ani illee maa miti yeroo humna fayyadamuudha kee natti agarsiisaan kana rakkoon qabu amma kana hin dhossinanu jalumaa ganna hin argine waan tokko. Hin dhoskina? Ana dhoskan. Beekam silas ani kai hin ta'u. Beeka ilaa wanta si yaaddan beekaan ilaa obboleessa arbi lama gaafa walitti buulafatu miidhamaa jedhe akaakayyuun kunatti mee kanaafuu daawusii walitti miidhamtu waan hin taane keessan galee amma rakkoon qabaata. Jireenyi koo akka dhagotuun barbaadu nama kai maal taateen tokkoyyuu na raatesse kan waan baay'ee keessa nan galchina naan. Maaliif nan dhageessoti garuu harka caaloo eenyu siifan maal siin jechaa ture sinidhaa sin xaxaa ittumaanan immoo biyyatti si galchaa waan meeqachaan turre. Gara keetti sammuu isaa mooyi argite waan ofii wajjin argineedha kanaafuu maaf asumaan achi jala si kaa gubbaas si kaa achas si erga maaf siin jedha siin ati nama tokko miti jiraachuu hin dandeessu. Yaada gaarii bidde gaadhuma nu haa ga'u malee. Kanaafan jedhee kana maal goona ani hin argine ati hin argine miti. Akkam goona akkamitti kakannaa akkamitti amansi eessaan nan. Ilaa amma kana murteessaan numa kaa murteessaan numa yeroo. Ani waameeyyuu waa talaa jalaan jedha yeroo baay'ee dhanna isaatti qabatee deemai. Yoo waame waa taaree waalle malee lafa. Anamma ofi nama nuun sintu dhiiga ani sin gidduu talagaadha akaakayyuun kunatti meeraan fira lama gidduutti isumatu miidhe. Rakkoon qabu. Amma maal goona sibiila naa ciniin tana. Dhugaa sibiila naa ciniin. Kan maali? Amma ofii kiyyaa jalaa dhossee ka'ee moofumaa hoo himte hoo maalan godhan? Odoo daabboo gaariin ciniin akkamiin sibiila hin ari'aa dhoko. Isa miti
Maal akka nuuf amaneenis deemutti ila naaciniin akka sibiila kanaa naa diilalleessu. Uumaan argine ittaan jedhi rakkoo qabu. Ciniiniidha. Ciniiniin jedhe maal? Nalaala dhugaadhaanii wanta tokko dubbadheennaan kunoo akka sibiila kanaa naa diilalleessu. Ulfaatuyi. Ahaa. Ibiddatti nagatu karoora qabda miti. Walumaan nu adii lalleessu. Amma rakkoo qabu kunoo. Kitaaba koo naaf fidimiyaa seera koo waan qayyabadha. Kitaaba koo naaf fidaan jedhe waan hin beekne keessa galtanii meenni isin lafan kaa'e waa fuutanii iddoo itti geeddartan maal gootan waa'ee seeraan baranne waa'ee seeraan beektan kitaaba koo naaf fidaan jedhe. Maali seera maaliiti? Seera maaliiti? Maali seera? Maal goona seera kee? Maal goona seera? Maalittan beekare maaliif fuutarre? Yoo fuudhee. Waa'ee seera waan hin beekne maaf waa'ee seeratti Si fuudhee shaaworiin galaadhee kaayame yoo sitti argee agartee ta'e mun kaa'e. Moo nama biraa dhufe mana naa? Lakki dhiis namatu surkute. Namatu dhee. Anaamu. Namatu sin dhee. Lami. Wayyoo yaadaan jiran eenyu nuti? Sidhaaniiru? Maaliif na dha'u maaliif godhe? Aneenyu. Dhiis. Qoosaa jirtu gaa amma sinii qoosaa jirtu. Lakki dhiis qoosaa miti. An amma nin dhossitanii siniin jedhe minii mana qulqulleessuuf iddoo itti geeddartanii sin gaafadhe malee. Kunoo kanuma. Akaakayyuun koo namicha wayii as duuba dha'ee yaadaan jiru namicha as duubni immoo kana itti yaadan jiran as duuban hin yaaduudhaan meedullaa bobolongaata achi jira achi rukutamtanii yaadaan jiran. Meedullaa bobolongaataadhaan yaadamaa? Meedullaa bobolongaataadhaan amma yaaduun dhiiseen isaan yaadamas. Amma meedullaa bobolongaata ni yaade beeka. Amma beekumsa keetii dubbatta. Ilaami haadha koo. Mana shaaworiitti dhiyoo gatteeraatti dafiitii deebi. Deemiti dafiitii fuudhi kootti yoo kanaachi immoo wajjin deemu. Lammi si biraan darbee marka duwwaan si dheekkamee holgalli siin jedhee si dheekkamee si Sila sarka kee irratti baattee deemtaa sittoo maxxanfattee deemta. Kana kun akka inni rukutamee mana arge kunoo addan baafadhe yaadaadhumaan jirtu keessumaa fuudhee sitti himani kunoo kanuma maali? Amma sin olii galtaniitu Isa dhugaadha waliin galle akka furtuu silaa naa seera diilalleessu. Seera wanta walii galle hin qabne. Nu amantus nu amanuu baattus kunoo akkana nu haa godhudha. Akka qat godhee nu haa dhaabu. Kunoo akkana. Kunoo Naa diilalleessu. maali fuunee kaanee diilalloofna? iji gamnaa dura bu'a. Amma sin olii galtaniitu seera dhossitu ergasii immoo hin saamtuu hin ajjeeftuu hin hattuu hin sobdu amma sin seera dhossuun biyya dhossuu akka ta'e beektamoo. Seera heera biyya tokkoo akkamittiin dhoskina gaafa yaaddu ofii keenyaa dhokanne isa dhoskine jechuudha. Amma sin hin dhossine. Maali odoo dhossine kana hin ciniinu? Hin fiddan. Maali maaltu sibiila na ciniinsise naan? Hin fiddu moo fiddan? Hin fiddu moo hin fiddan? Maa inni yoo fuute hin fuute? Dhallu. Hin fiddanii? Ati gootetti hareen beeku. Nippisin kaa maali nun nippisin? Hin fiddan. Nun nippisin waan akkasiin goonu nu. Maali ijoollee nu godhee? Lammi. Maalum godhaani eessaa fiduuni? Baradheen fideeman kana. Nan baradheen. Ittiin biyya koo jijjiiradheen baradheeman. Ittiin biyya koo geeddaraaf hin baadhee deeman gaafa hundumaan. Iddoo hojiitti immoo buusteere. Hin fuune kan masin. Maal taatee dhiisii yaanii? Hin fuune ka. Ammana wallu. Seera keessa kunis jira gaa. Seera keessa kunis jira lammi. Seera keessa kunis jira. Adaraa seeraa. Ilaa seera si qabe. Seeruma isa ittiin bultu si qabe. Dhossiteetta. Waanuma tokko waan akkas jedhu. Deebi gadi. Kunis jira. Jira. Fannisiisuu hin danda'an amma seera dhossitan. Biyya dhossitanii baasa. Hin baaftan taanaan itti fufa. Cabeera kaan. Cabeera. Fuutaniitu mun fuudha. Fuudheera. Fidaaka. Fidaaka. Hin fuute. Hin diilalloofta hin fuute. Fidaaka. An beekam. Ilaa gaafa arbi walitti bu'u lafa miidhamanii dhan kunoo dhaka. Seeratti buute maal arba maalti buutan seeratti buutanii seerri Hin fuute fuudhi kaa. Fuudhi deemi. Ta fuudhe kaa kunoo. Hin fuute lan. Inni dhossite ka seera. Hannaaf karaa mijeeffachaa jirtu kaa. Wanta takkitti. An godhee kunoo isuma kaa erga na fuudhee kunoo. Saamuuf. Wanta takka. Akka fidaa. Akka fidaa. Lafa keessa fidi. Waan tokko na anima. Seera dhossinaan akka duutan hin beektan isinii. Maaliif jaalala jibbitanii kanaan
Kanaan ol amansiisummaa dhufe. Isaa wal amansiiste an yeroon dubbadhe iyyuu seeratti waan meeqa na goota amma buna nan cabe kunoo nan cabe. Seeratti bunaan cabu. Seeratti buna nettee. Fannifamuun jira. Seeraaf kabajatu mala. Eessa goote haa? Sidha ammoo kanatti nu gashe. Lammi waadaa galaam. Lammataa seeran dhossu jedhiya. Lammaffaa seeran dhosku. Yoon seera dhosse seerri naa dhossu. Yoon seera dhoske seerri naa dhosku. Seera dhossuun akka inni itti nama miidhu isin hin beektanii. Kunis seeruma keessaa beemuu seerri dhokkatu kanatu hojjeta. Seeruma keessaa baa kunis iddoo isaatti immoo inuma hojjeta. Waldaa kanii kaaniin hojjeta taanani. Maal waldaa kun maalitti? Ol sirreessuudha kun. Galchuu? Galchu maarree. Wallaalummaa isiniin taphata. Isin barsiifnaa hin dhageessanii dinnaan immoo iddoo isaatti numa hojjeta ulanis.